Yesuus waami qaanii oolta. Egaa namni Yesuus Kiristoos waamu qaanii oola. Namni Yesuus Kiristoos waamu hin salphatu. Namni Yesuus Kiristoos waamu hin qaana'u. Wangeela Yohaannis boqonnaa 2:1 kaanii gaafa laallu guyyaa sadaffaatti kutaa biyya Galiilaa mandaraa Qaanaatti cidhi tokko ture. Cidha kana irrattis haati Yesuus Maariyaam waamamtee turte. Cidha kana irrattis Yesuus waamamee ture. Cidha kana irrattis bartoonni Gooftaa waamamaniiru. Cidha waan ta'eef namoonni hundumtuu gara cidha kanatti gaafa yaa'an cidha waamame kana irratti garuu daadhiin qophaa'e wal hin geenye. Namoonni baay'een waan dhugan hin arganne. Abbaan cidha kana qopheeffates sababa daadhiin wayinii isaa jalaa dhumeef baay'ee gaddee, baay'ee aaree, baay'ee dhiphachuun isaa hin oolle. Oduu kanas hin dhageesse Maariyaam. Maariyaam gara Yesuus dhuftee akkas jettee dhimma kana Yesuusitti dhiyeessiti. Isaan daadhii wayinii hin qaban. Maaliif teessa gargaaruu hin dandeessu ittiin jetti turte. Yesuus garuu deebiin isheedhaaf deebise akkas ture. Maaliif hojii koo keessa galta? Waa gochuudhaaf ammayyuu yeroon koo hin geenye. Haadhoo maaliif yeroo koo keessa lixxaa ittiin jedhe. Ani waa tokkoon isinitti hima. Karoora baay'ee jalqabdanii karoora hojii haa ta'u, karoora gaa'ilaa haa ta'u, karoora barumsaa haa ta'u, karoora tajaajilaa haa ta'u, karoora kamiin iyyuu haa ta'u jalqabdanii maqaa Yesuusiin karaa ga'ee lola kan isin jalaa godhate. Karaa ga'ee ba'aa kan isinitti ta'e, karaa ga'ee kan isin boossise, karaa ga'ee kan gatii isin kaffalchiisaa jiru. Jabaadhaa dhimma keessan irratti Yesuusiin waama malee Yesuusin isin hin gatu. Maqaa Yesuusiin waa jalqabdee qorumsi kan sitti baay'atu. Dhumni moo'ichaa kanuma keetii jabaadhu. Qorumsa laaltee abdiin kutatin. Humna keessatti of ragan hin taa'in. Yesuus inni itti waamtu si biraan hafu. Halkanis guyyaas dhimma kee hojjechuudhaaf inni amanamaadha. Yesuus Kiristoos deebii kana gaafa Maariyaamiif deebise. Maariyaam akkas jette deebite. Egaa waanuma inni isinitti hime godhaa jettee dhiiste. Erga isheen kana jettee raattee booddee Yesuus Kiristoos gaafa yeroon isaa ga'e akkas jedhe. Gaanotas jiran kanatti bishaan guutaa'e. Gaaniin lafa sana jiru leetirii 80 hanga 120tti nyaachuu danda'aedha. Qodaa amma kana ga'utu duwwaadha. Qodaa kanatti garuu bishaan guutaa'edha Yesuus ajajeera. Ani waa tokkon sitti hima. Sagantaa baay'eetti galtee yeroo Yesuus hin geenye taanaan yeroof danqamuun kee oolu. Gaafa Yesuus yeroon isaa ga'e garuu danqamuun kee hafee, salphachuun kee hafee, qaana'uun kee hafee, nama ulfinaa ta'uun kee oolu. Kanaaf dhimma kee keessatti Yesuusii waami qaanii ooltaa. Qaanii ooluudhaaf Yesuus hin barbaachisa jiran. Sabni kun bishaan guuruudhaaf gara bishaanni jirutti adeemsa jalqabe. Bishaanis gaanota kanatti guutaniiru. Bishaanis gaanota kanatti naqaniiru. Erga gaanii kanatti guutees Yesuus waan biraan dubbanne. Isa cidhicha geggeessaa jirutti geessaayi. Inni cidhicha geggeessaa jiru gaafatti geessan qammasee ilaalee baay'eetti mi'aaye. Maal akka seera biyya kanaatti daadhii wayinii inni gaariin dura ba'aa ture. Inni gaariinoo kunoo teellaa ba'e. Atoo isa gaarii teellaa qabdee isa hin taane yoo jalqaba fixxee ittiin jedha abbaa cidha kanaan. Gaaffiin gaafatame kanaaf dhimmi haasa'amaa jiru kun nama hundumaaf gaaffiidha. Dhimma kana namni beekuu danda'u hin jiru. Warra gaaniitti bishaan guure qofa malee. Yesuus Kiristoos akkasittiin mana namicha qaaniin itti galee, mana namicha salphinni itti galee, mana namicha miidhamitti galeetti ol galee qaanii isaan oolchi. Miidhama isaan oolchi. Boo'icha isaan oolchi. Waaqayyo si wajjin yoo jiraate, Kiristoos dhimma kee keessa yoo jiraate, Yesuusin hin waammatta yoo ta'e, qaanii nami baay'een itti qaana'e ati hin qaanoftu. Salphina nami baay'een itti salphate hin salphattu. Harki Waaqayyo si gargaara. Humni Waaqayyo gara kee ta'a. Yesuusin waami ati qaanii ooltaa. Nama qaana ettee niisin kaayyoo kee. Nama baay'eetu nyaatame ettee nafin. Yesuusin waammadhutti gali. Karoorri Yesuusin jalqabame kamiyyuu hin danda'ama. Wanti Yesuus Kiristoosiif dadhabamu tokko yoo hin jiru. Dhimma kee keessatti Yesuusin waami. Yesuus akkasittiin qaanii nama oolcha. Wangeela Maatewos boqonnaa 9:18 kaatanii yoo laaltan taatee lamatu wal faana ta'e. Geggeessituu mana sagadaa kan ta'e Yaa'iroostuu intalli isaa jalaa dhukkubsate. Intalli isaa dhukkubsachuu michiis miti hin duute. Mucaa duutuu dhiiseetu gara Yesuusitti fiiga. Nami manatti du'aa dhiisee gara nama fayyaatti fiiga. Du'aa mana kaa'eetu gara Yesuusitti fiige. Yaa nama mul'ati sirkatti du'ee. Yaa nama tajaajilli sirkatti du'ee. Yaa nama abdii dhabdee. Yaa nama ofirra gadi teessee. Yesuusitti fiigi. Inni si jalaa du'e sun lubbuu godhata. Yesuusin waami qaanii ooltaa kaanuftee naftu. Nam hundumtuu mandaraa yaa'ee fagoodhaa yaa'ee dhiyoodhaa yaa'ee wayyoo intalattii du'e jedheetu bu'a. Sagalee boo'ichaa dhageessisa. Yesuus Kiristoos Yaa'iroos gaafa dhimma kanatti mate nannaqa mana kee. Adeemsa ka'e Yesuus karaarra. Mana Yaa'iroositti tuu deemaa jiru. Dubartiin waggaa 12 dhiigi ishee dhangala'e tokko immoo
Dhiigirraa dhaabachuu kan dide tokko immoo Yesuus tasiin darbaa gurraan nageesse waan qabdu hundumaa mana yaalaatti fixxe qarshii qabdu hundumaa fayyuudhaaf gooteetti garuu fayyuu hin dandeenye. Akka jettee yaaddee amante ani yoon shaashara wayyaa isaatii tuqe dhaqeedhuma shaashara wayyaa isaa yoon tuqe nan fayya. Bara baay'ee birrii koo fixeera. Bara baay'ee humna koo fixeera itti of amansiifte. Har'a sirgaa tokkoon sii qaba. Qarshiin kee kan dadhabe, firri kan dadhabe, halagaan kan dadhabe, ofii keetii kan dadhabde, muka qabataas dhabde anaaf du'a wayya kan jettu. Gara Yesuus kottu. Rakkina kee irratti Yesuusii waami. Mudannoos mudate kanaaf Yesuusii waami. Yesuus qaanii si oolchuudhaaf amanamaadha. Yesuus rakkina kee kana sirraa kaasuuf hin danda'a. Shaashara wayyaa Yesuus xuqqee gaafa galagaltu lolaan dhiigaa irra hin jiru. Inni waggaa 12 irra ture irra hin jiru. Inni amantaa waa tokkoon siin jedha. Jireenyi rakkinaa qorumsaan miidhamii waggaa dheeraa kan sirra ture. Yesuusii waami rakkina kana keessaan baata. Yesuusii waami qorumsa kana keessaan baata. Maqaa Yesuus hin danda'a. Yesuus Kiristoos eenyutu na tuqe jedhee galagalee laale. Phexros akkasitti hin jedhe. Maaliif akkas jettu namni amma kun baay'atee si duukaa deemaa jiru? Eenyutu na tuqe akkamitti jettanna? Lakki Phexros anaan humna fayyisu tokkoon na kiyaa ba'e. Jedhee gooftaa Yesuus gara booddeetti gaafa galagalu dubartittiinis akka hin dhokanne bartee miilla Yesuus jalatti dhuftee jilbeenfatte. Egaa intala koo dhaqi amantiin kee si fayyiseera. Yesuusin waammachuun ishee, Yesuusin amanuun ishee qaanii kana ishee oolcheera. Darbee Yesuus gaafa deemu mana Yaa'iroos bira gaafa ga'u sagalee watwaannaatu jira. Sagalee boo'ichaatu jira. Sagalee wayyoo jira. Yesuus akkuma namoota bu'an kana bira ga'een akka jedhe hin boo'inaa waa'ee intalattiif intalattiin hin duune rafuutti jirti. Nuyi har'a fayyaa fuunee du'aa goona. Isa fayyaa jedhee ajjeesuu barbaade namarraa. Yesuus garuu nama du'aadhaaniti rafaa jira. Ameen hin jettanii. Mul'ati keessun akka jedhe Yesuus isatti hin du'ette san hin duune rafaa jira. Hin duune siin dammaqsaa. Yesuusii waami garuu dhimma du'e sanarratti. Nama du'eetti Yaa'iroos ikkoo Yesuusii waame. Ol lixee akka jedhe warra bu'aa jiran kana gadi baasaa. Kottumee ergaan sii qaba. Warra yaada garaa keetti tasaasanii sichi naman taatu, sichi hin fayyitu, sichi naman taatu, falan qabdu sichi du'a si eeggata jedhanii yaada garaa kee qalbii kee namummaa kee abdii kutanii si boosisan laphee kee gadi baasi. Jireenya kee gadi baasi. Sammuu kee gadi baasi. Yesuusin dhimma du'e sana irratti waan Yesuus lubbuutti sii godha. Mul'ati kee sun hin duune. Abjuun kee sun hin duune. Gaa'illi kee sun hin duune. Karoorri kee sun hin duune. Lubbuu qaba ammayyuu. Hin duune rafaa jira. Yesuus lubbuutti sii godha. Yesuus sii dammaqsa. Ameen jedhe. Sii danda'a Yesuus abuuf aangoo qaba. Isa booddee gadi baasan. Warra kamiin? Warra bu'an. Warra kamiin? Warra bu'anii boossisan. Nama boo'ee si boossisu duukaan deemin. Nama boo'ee si boossisu duukaa hin imalin. Jijjiiri faana kee. Warra bu'anii nama boossisan gadi yaasaa Yesuus. Erga isaan gadi ba'anii intalatti harka ishee qabee ka'ee. Intalattiinis kaatee dhaabatte. Hin fayyite. Akkasitti Yaa'iroos salphina oole. Ituu Yesuus koo jedhuu gaddan mana isaatti galee doollaati. Utuu Yesuus koo jedhuu miidhamatu mana isaatti galee kukunoo qaama harree Yesuus isaa dhufeen kaasuufi jedhu ollaati. Naxalaa saggoorra buufatanii yaa'uun isaanii oole. Inni seera Yesuus. Inni waammate yoo dhufee qaanii isa oolche. Kun hundumtuu mandaraa guute gaa. Namicha tokkotu Yesuus jedhama mandaraa kana keessa dhufee Yaa'iroos intala isaa duute lubbuutti godhe. Namichi koo nama cimaadhaam jecha haasa'u. Yesuus kee koo nama cimaadhaam. Situ rakkina kee irratti waamuu irraanfate malee. Situ waan sitti ulfaate kana irratti Yesuus waamuu dadhabe malee. Yesuus kee koo danda'aadhaam. Yesuus koo cimaadhaam. Yesuusin eenyutti hin qixxeessuan. Viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'uuf like, share, copy godha. Namoonni akkaawuntiin kun isiniif haaraa ta'u immoo follow gochuun dagatina. Viidiyoo biraa nama walitti deebinutti nagaan naa turaa. Baay'een isin jaalladha.